yeroo baay'ee ani maal isiniin jedha beektu yeroo baay'ee maal jedhaan haasoo kiyya keessatti adda baafadha isiniin jedha. Lammaffaa immoo waan abbaan isaa hin odeessine dura darbee hin odeessu viidiyoo engadda galgala hojjedhee gadhiise takka xiqqoo irraa mataa ishee isinii tuttuqee darbee maaliif gowwaattiin immoo gamna ittiin fuurshu akkuma jedhan fuurshu jechuun gowwaatti inni ittuma himta ifa baaste gamnatti immoo xiyyoo qabdeetti himtaa jechuudha. እና fayyoon akkuma isin agartanii amma maalin dhugaa marzii maal dhugaa akkam of godhaa jechuu jirti homaa takka illee dhugin amma yoo ati waa takka of goote ijoollee kana guddisuun rakkoodha. Tokkoffaa rakkoon garuma keenyatti dhufa maaliif ijoolleen kun keenya waan ta'eef rakkoo unurraan geessa. Nuti immoo ofiiyyuu rakkoo keenya damdamachuu dadhabnee rakkoo keenya ba'uu dadhabnee jireenya ofiiyyuu jiraachaa jiru biyya Arabaa keessatti amma namni hundi koomentii sii barreessu kun hundi kadistii harka tokkoon qabatee harka tokkoon immoo koomentii sii barreessa jiru fayyoo ati kanan dagatiin dhugaa rabbi warri koomentii sillee sabboontuullee nallee warri hordofu kun harka tokkoon distii Arabaa miicaa harka tokko immoo isin walii warra bu'aa jiru jechuudha. Dhugaa rabbi isinitti malikii isinitti maani jechuun abbaan fedhe waan fedhe jechuu dandeessa likkisitti himee darba dhugaa rabbi. Jecha namaani wanti kana caaluun na mudatee ture jecha namaani wanti ittiin xaafaga turuu keessatti dhabdu gara bisitti fannaa namaaf yaaduu qabda fayyoo. Atamma akka aarii gootee ufajjeeste rakkoon unuma warra as jirutti dhiphatti addunyaan isinii galee kanaafuu ijoollee kee irra taa'ii ijoollee kee guddifadhu akka tufajjeestu hin barbaannu sii galee. Okay gara ambaasaaddarrii sabboontutti yeroo dabarru ambaasaaddarrii fakkaatti kooti coffatte. Fayyoon reef iyyuu jalqabdi. Ergisuu waraabessi darbee sareen duutti sajjansana amma har'a reefwa hojjeta moo wacatee jira wallaggaa jira baay'een keessan jiraani umrii isaa guutuu waggaa meeqaa naannoo waggaa 10 meeqaa jedhee akka wallaggaan deemne himee jira wallaggaa keessa naannoo shaamboo akka ta'e illee isinitti himee jira. Wallaggaan kun bakka lama akka ta'e beektanii wallaggaa bahaa wallaggaa lixaa innaa jiraan keessani alataa shaamboo akka ta'e ni beektu wallaggaa keessa biyya gootichaatti jechaasa faarsa kaasumalee ol jiraa kanatti ol kab gochuu barbaadanidha. Innaa achi jechuudha isheen kun immoo Dambidoolloo fi achi tokko miti jechuudha maaliif baay'een keessan jira wallaggaa deemeen beekin jedhu akkamittiin deemee warra jedhu ifa isinii gochaa deemaa beeki. Innaa isheen kun wallaggaa keessaa gara Dambidoollootti kan isheen fudhattee galte isinii galee fudhattee galte jedhanii gamma. Har'a ifa isinii baasaa hin gadda suuta akkasuma goggo'ee bira isinii darbee mere har'a fayyoon waan isinii baasteef anillee isinii baasaa jechuudha. Waa baay'ee jira waa baay'ee isaas gaafa sabboontuun baaste malee hin baasu ani maaliif amma booda goranii haanna akkana qaba haanna akkana goe akka isaan hin jenneef ani teedaa uma isinii dhufame ani yeelaa maka gootanii umarra isinii ufaani umarra isa isaan dhadhaa goe dabarsan ani immoo irra qas jedhee gadi dhaabee gadi osoo irra mucuceessin sirriitti qad godhe isinitti himaa jechuudha isinii galee maaliif fayyoo fi sabboontuun bat goe darbu maaliif isheen tokko irsana jedhaa fudhatteettee bat isheen sun immoo maanne gootettee bat jetti kanaaf seeraa hinaasani waan ta'eef ani immoo bisheessee isinitti himaa jechuudha isinii galee. Engaddanii akka isheen gara wallaggaatti fu'atte ifatte isinitti himuu baadhus xiqqoo isinitti himee baay'een keessan baartanii jirtan. Amma inni gubatellee fanaddaa inni fanadda'uu gaillee baqaqaa kan baqaqillee hodhamaa ka hodhamellee ka hodhaan fayyisuu didillee du'a. Walumaa galatti ka fanadda'us yoo fanaddee ka fayyus yoo fayye ka du'es yoo du'e jiraan akka wallaggaa jiru himamee jira jechuudha. Meeqan keessatti kufee amma gaggabe viidiyoo fayyoo amma argee nama meeqa gaggabe. Nama meeqa maraate kushina Arabaa keessatti dhugaa rabbi maaliif jiraanii fayyootiin engadda maal jedhe ijoollee koollee ofii argaa ijoollee koo akkas jedhee dubartii akkasuma jedhanii ashoofan dhiirri yoomillee taana waan goo tokko eeyyeen ani kana gochaa jira sana gochaa jira jee ifa baasee sitti himu abiibti maaliif jireenya isaa diiguun barbaadu waan ta'eef dhaabbataan qe'eeshee sitti himuu jechuudha sii galee. Maaliif ijoollee isaa akkatti guddistuu fi barbaada mana isaa keessa akkatti hin deemne barbaada maatii akkatti walitti hin buufne barbaada waan ta'eef guyyaa akkasiin dhufaa ijoollee kiyya nan argaa
jedhee engadda fayyootti halkan fayyoo keessan ishee akkanatti babbareeddee shat jettee isa eegde akkanatti itti kab itti godhee akka nama dallaatti waa ijaaru akkas dubbii akkas isheetti ijaare kab wa'ee biraa deeme fayyoon keessan kaleessa oftee mataa farrasattee jiraan akkas naan jedhee bar abbaa manaa koo akkas naa godhee bar akkasitti ofitti deeffadhee bar siniin jetteennan hundi keessan koongiraagileeshin jettan kaleessa. Ani garuu calluma viidiyoo kaleessa irratti waa dubbadheen hin dubbanne calluma maaliif bukoo duuba fayyoo jiru waan beekuuf cal jedhe har'a akka isheen boossu waan beekuuf cal jedhe jechuun maal beektu har'allee waan isinitti aamu tokko yoo jiraate har'allee ariifattanii jiraan wallaggaa deemettanii akka jiraan arrabsin ani aamsi koroo hundaa isinitti immoo jiraan arrabsina fayyoof sabboonturraa ukkee kaasuu dandeessani. Garuu jiraan tuqina sababiinsa jiraan otoo sabboontuun diddee dirqamaqee sabboontuun qabanne sinii galee sabboontuutu akka jiraan gara isheetti ufu godhe waan ta'eef jara lamaan qeequu dandeessan malee dhiirri garuma ati qabdetti si deema dhugaa rabbi garuma ati qabdetti si deema bakka amma fakkeenyaaf sabboontuun wayiin itti miidhagde ta'uu mala sinii galee wayiin taateefii ta'uu mala. Kanaafuu ishee waliin deeme. Har'allee jira fayyoo walirratti fayyoon jiraan akkana fokkataadha maal jedhan fayyoon ammallee bormataan gasi dhaabde akkuma kaleessa maasiniin jette. Isa isheen kaleessa siniin jette hin dagatiin asin kaleessa maasiniin jette. Jaarsa kootiin jaaladhaa abbaa ijoollee kootii abbaa ta'e osoo dubartii waliin argeeyyuu abbaa manaa koo deebisee manatti galfadhaa jette. Tikikkil dhugaa isheeti. Indeeffatti. Har'ammoo ani viidiyoo ishee kaleessa dhaggeeffadhee calluma jedhe kolfeetuma cal jedhe deeffattee abiiftii jeetuma cal jedhe isaan lamaanuu bukoo of duuba sabboontuunis waan goote waan beektu isheen kunis waan goote waan beektu lamaan isaanii yoo akkam ta'ure isheen tokko irsa fudhattee wallaggaa deemte jette isheen kun asiin maraatti isheen sun akkam goote jiraatiin ani hin beeku ani keessa hin jiru isin keessa jirtu isin eessaa eegdaniittu isin keessa jirtu anillee keessuma jira. Aizosh. Ani simbiraan af warra koomentii keessaa dhugaa rabbi isiniin rabbumatu azaaba addunyaatti isin gashe takkaasa idoo waliin rakkattu ani kopha yeroo tokko warra koomentii gara na nyaattanii takkaasa idoo waliin booni amma fayyoo waliin booni takkaasa bontuu gad deebisu takkaa jiraa gad deebisu takkaa sumayyaa gad deebisu amma namumti akkuma keenya kana azaaba gubanne bar jara kana sadan waliin jara kana arfan afurii maa sadii maalii afur innaa dhugaa dubbachuu fi fayyoo koomentii ishee jalatti jajjabeessaa yoo akka isheen aartee waa fi maalan dhugaa maal bitaa maal akkamittiin of ajjeesaa maal jettee waan isheen jettuuf siniin jedhee jajjabeessaa akka isheen waa takka illee of hin goone ijoollee isheerraa akka isheen of hin miine jajjabeessaa koomentiitiin inshaalla sabboontuun immoo gaafa as deebitu jiraama sana fiddee uftii mi fayyoo atillee finfinnee keessa jirtaa isheenillee finfinnee keessa jirti atillee dubartii isheenillee dubartii. Abbaa manaa kee wallaggaa miti maa Ameerikaa waliin hin deemin. Abbaa manaa ishee imadeeffatti jechuudha. Seera qabeessaan haa ta'u, lolaan haa ta'u, kallattii hundaaniyyuu yoo ta'e imadeeffatti abbaa manaa ishee. Dhugaa rabbi garuu fakkeenyaaf yoo ammoo fajjeefte yoo ammoo aartee gurbaan kun wallaggaa deemee gurbaan kun akkana ta'e jettee yoo lubbuu ishee waa tokko goote ijoollee ishee irraa rakkoo cimaadha jechuudha. Kanaafuu obsa qabaattee fayyoon ijoollee ishee guddifattee gaafa jiraan dhufummoo yoo itti deebi'ee yoo itti deebi'uu baate immoo seera qabeessaan qabeenyaa fi waan qaban hiratanii adda ba'uun osoo jiru fayyoon osoo nama gorsaa ooltu garuu namoonni baay'een fayyoon otoo nama gorsitu otoo waan jaalalaa waan adda addaa nama gorsitu akkamittiin waan kana fudhatte kan jedhanis baay'ee isaanii jira beeki. Doktoriin fakkeenyaaf nama wallaanaa oolee qoricha namaa kennaa oolee ofiillee dhukkubsatee qoricha sana gaafa isa dadhabu hin du'a doktoriin sinii galee. Fakkeenyaaf doktorii kana akkamittiin osoo qoricha beeku osoo opereeshinii beeku osoo waan beeku maaf du'e jechuu dandeenyaare hin danda'amu. Kanaafuu sabboontuullee abaaruun qabdani maaliif waan biyyarra hin jirre hin finne isheenis akkuma dubartiin tokko cimtuu taate abbaa manaa namaa cabsitee namarraa fudhattu fayyootti cabsitee irraa fudhatte. Okay? Fayyoo barri itti cabee ka itti cabse sabboontu kaleessa maal jette fayyoo hattuurraan buufadhe abbaa manaa koo jette. Hattuurraa abbaa manaa koo buufadheetti hundi keenya gammadne gammadee illee viidiyoo irraa hojjedheen viidiyoo irraa
noon hojjenne gammadeetuma isa hattuuraa baga buufatte jedhe maaliif bukoo duuba fayyoo waan jiruuf hin calje akka isheen hattuuraa buufattes immoo mee walumaa ilaalla jedheetuma callise har'ammoo deebitee hattuumti sunii fudhattee wallaggaatti galte. Wallaggaatti galtee ta'ee har'ammoo boosii har'ammoo qoricha bitee dhugaa of ajjeesuu hin qabdu. Dhugaa rabbi namoota baay'eetu daafii abbaa manaa of ajjeesa daafii jaalallee of ajjeesa. Seera qabeessa fakkeenyaaf amma jiraan kuni sabboontuu waa hedduutiin sabboojiitti ta'uu mala itti bareedde ta'uu mala bakka dhiirri karaa hedduu si jaalachuu danda'a garuu jiraa qeequu hin qabdani. Har'allee ta'ee borkaa isinitti jiraan qeeqamuu qabu isaan kana lamaan qofa fayyoon osoo maal jettuu sabboontuun abbaa manaa isheerra fudhatte gaaffii tokko jalqabumaa fayyoon maaliif lakkoofsa bilbilaa ishee itti laatte 2 sadaffaa fayyoon icciitii duraan qabdu maaliif oksite 4 3 moo 4 waan kana namoonni tarreessanii irraa haasa'anii osuma jiranii osuma beeku tokko lama garuu isinii deebisuu danda'a fayyoon tokkoffaa kan mucitti oksite jiraa jaalatte ta'uu mala. Sabboontuun immoo kan irraa fudhatte jiraa jaalatte ta'uu mala. Kanaafuu ani lamaan isaanii gidduutti rabbi nagaa haa buusu jiraaf fayyoo rabbi walitti haa deebisu dhugaa rabbi baay'ee garaana.